Ya Rabbi ko, maalo ya Rabbi ko, yooman akkuma namaa ijoollee koo argeetti boqodha. Maaliif na boochiftanaan? Qophoftanii? Eeyyee. Tole, lola kanatti seentanii jennaan duuba deebi'uun hin danda'amu. Kanaaf ammaa kaastanii kutannoodhaan murannoo fi cichoominaan itti galuun barbaachisa. Kanaaf yoo murannoo fi cichoominaan qabaanne lola kanaaf sumatti dhaabuun barbaachisa. Amma isin qophooftanii ture? Eeyyee qophoofne. Kanaaf amma deemuu hin dandeenya jechuudha. Eeyyee. Ammoo yoomittani ijoollee koo furkaadha beeta. Ammoo yoomittani maal waaqa koo cubbuun koo amma kanattis fuula kee duratti guddateera. Akkamittiin ijoollee koo nalatti jiraachuu danda'a? Lubbuudhaan jiruuf lubbuudhaan hin jiranii isaanillee hin beeku. Maalo yaa Rabbi ko, yooman akkuma namaa ijoollee koo argeetti boqodha. Maaliif na boochiftanaan? Yoomittan qarana ilaalchifta. Amma yoomitti qarana ilaalchifta. Maalo yaa Rabbi ko, al takkaama iddoo ijoolleen koo jiran lubbuudhaan isa ta'u du'a isaan isa ta'u iddooma isaan jiran natti agarsiisa. Al takkaama ijoollee koo argee boqodha. Tole, amma tokko lamaa yaada keessanii barbaada. Obses irraan jalqabaa yaada kee tokko lamaan naanna'u. Tole, sanyaatis waan jiru tokko lamaan naakaatii seenaa jiru hunda isaa naakaasimu. Kun dubbay. Bismillah. Dai? Ești sen. Sen. Ano citi gubating na sih? Tole, kau tu tahu. Tole, bulchaa ijoolleen siin jedhee warra kana lamaan dha. Isheen obsa jedhamti, inni sanyii jedhama.
Barii. Bulcha ijoolleen siin jedhe warra kana lamaan. Isin immoo bulchaa duukaa hiriirree waan hundaa jiru bulchaa waan beekuuf isa duukaa xumuruu danda'a. Kan karaa koo xumureera. Sidhaadha. Fayyaanuma. Ammoo mana tuffattee dhuftee tarree koo taa'utti kaateeti. Tarree kootte. Akka balsa gaamma dhiirummaa keetiin tiin akka balu. Seen qata inni kanaan dura. Ganaa si'a. Wanta sitti mukeessa. Ana jala buttaa. Olaasoo ni jiru. Waliin galtaa? Waan tokko sitti mulu. Waliin galtaa? Na dhaggeeffadhu bulcha. Waan tokko sitti mulu. Yeroo fidee iddoo tokko nu gaalfatee. Wanti si jala na bulchu jiru. Na dhageessa. Baga na kabas. Kaayyoof karoora kootii dha nama kabalaman nan dhiitamas. Garuu guyyaanatti shammana kabaltee shammana doorsifteef gati kaffaltu hin boonu. Qottee sadeenta ani moon tumurre. Maaltu si akka? Ati kabalaa jettamni? Ganaa wareegama lubbuu kaffalta. Gajjitti ana jedhan bultu yoo ta'e ana caalaa kennistu yoo ta'e wareegama lubbuu si kaffalchiisa. Lammaffaa oduun kun anaaf si gidduudhaa bee gadaa bukkee ga'ee jennaan reeffa kee allaattii nyaachisa. Siin xumursiisa. Kanaan dura sii dhiiseera. Siin xumursiisa. Amma garuu hojii gadaa natti kennee jedhe. Hojii koraaf jedhe. Waan hundumaatti fiixaan ba'u sana godha. Inni dubartiin kun ganamaan as teessee boossu. Yoo na mucaan koo amma kanan gahaa laata?